yeroo hunda yoo agarte nuti aadaan teenya cunqurfamtee jirti maarreen keenya badee jira afaan keenya badee jira jenneetuma haasawin okay haasawa bira ka dabarte namu waan danda'uun ani nama waa takka ta'eetii miti sa'an dandeetiin hin qaba bareedinas waa takka namarraa gadi hin jirru isaanii gadi hin jirru maaliif hin deebi'een fudhanne jeetiin aadaa kana Torontootti deebi'ee fudhadhe jechuudha itti ilaaleetiin achi taa'ee hojjechuun malamoo siyoon as deebi'een differensii fiduu danda'a jeetiin as deebi'ee jechuudha. Ani dhugaasii himuudhaaf waa'ee amma isiin dorgommii isiin akkasitti dorgomtee huccuun haati siqqeenaan hodhe addunyaa irratti mo'uun sun ani akkaan ila arraan tanaa hubannuma mooraalumaaniin itti ka'e malee bakkaan silaa galmaan geessuu qabu akkaan waan huccuu aadaa Oromoo san hin goone natti dhagahamee jechuudha. Deebii amma isaana toggoo akkasitti addunyaa irratti biyya 33 ta Ameerikaan itti hirmaatte Xaaliyaan hundi isaanii itti hirmaatte ajaa'ibanii huccuu tana achina bilbilte micoon oh my god maali huccuun calleen irraa hodhite maali baay'een rakkanii modelonni hundi aaranii huccuu tana baqa afirraa baasnee huccuu tana huccuu matana haa uffannuhi ja'anii jette dhugaadha huccuun taarika qabdi huccuun addunyaa hundinuu garuu immoo waa'ee peace kana namni ni jaalata peacemaker ani peacemaker jeetiin itti moggaase akka faranjitti so sanii godheetiin confidenceedhaaniin mootii dhufte jeeni akkasi deemte gana ani ammallee exciting ta'u garummoo baay'ee natti nagammachiise intala dhalattuu Tigraay taate huccuu Oromoo sanis uffattee huccuu sanii mootee dhufuu saniif ani baay'ee natti nagammachiise. Maaliifin Trump filadhee beektaa gatti qeessee ilaala Afrikaa tana. Yoonin yeroo san arkadhe uffisee waaniin itti himuus waaniin qabu jecha ani immoo waan takka uffis huccuu cuqulliisin uffisu haadha siiqee guun bakka sanitti uffisu haati siiqee maali huccuu tana gizee kam uffatti namni huccuu tana uffatu maali akkami nama akkana ararmee buka buustu akkana jettee waan himtu qabaachuu qabda so Trumpitti waniin hin filadheef yeroo ani huccuu gadaa uffisu huccuu abbaa gadaa uffisuuf waa'ee gadaa akkaan itti himee ana qullii miti Afrikaaf ilaalcha inni qabu san akka jijjiiruudhaaf carraanti kaniin ani isa filadhe.